Nagaan Waaqayyoo Gooftaa ulfinaa biraa isiniif haa ta'u. Har'a dubbii tokkoon isiniif hiruuf gara keessanitti dhufe. Innis maal isinitti fakkaate? Wangeela Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:6 akkas jedha. Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis ana. Anaa yoo ta'e malee eenyuyyuu gara Abbaa hin dhufuu jedhe. Adda argate. Sitti tolu? Mata duree adda argate. Jedhee waliin ilaaluu daqiiqaa muraasa. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Sagalee kee waan nuuf ibsituuf ulfaadhu. Maqaa Yesuusiin ameen. Adda argate. Kutaa kana yoo ilaaltanii karichi dhugaan jireenyi anaa jedhe. Anaa yoo ta'e malee immoo eenyuyyuu gara Abbaa dhaquu hin danda'u. Addatu adda argate haa? Silumaayyuu adda. Amma yoo ilaaltanii karaadhaa anatu jedhe, dhugaadhaa anatu jedhe, jireenya anatu jedhe. Namni Yesuus Kiristoosiin qabu karaan harkaan badu. Namni Yesuus Kiristoosiin qabu jireenyaaf hin rakkatu. Namni Yesuus Kiristoosiin qabu dhugaadhaaf hin rakkatu. Guutummaa guutuutti Kiristoos Yesuusiin kan qabu kana hundumaa qabaa jechuudha. Kutaama kana keessatti dubbii sadan kana qabaa jechuudha. Ati maal qabda? Eenyuun beekta? Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:35 irratti immoo keedhu amma immoo yommus Yesuus ana buddeenni jireenyaa gara koo kan dhufu hin beela'u kan anatti amanus matumaan dheebotu jedhe. Amma immoo maal ta'e? Buddeen ta'e. Karaatu buddeen ta'e. Dhugaatu buddeen ta'e. Jireenyatu buddeen ta'e. Buddeenni jireenyaa anadha. Inni anatti nyaatu lammata hin beela'u jedhe. Hin dheebotu si jedhe. Gara koo kan dhufu hin beela'u. Gara koo kan dhufu hin dheebotu jedhe. Isa nama hin dheebosine. Isa nama hin beelessine. Kana qabdaa? Yesuus Kiristoos isa yoo qabaatan al tokko fudhatan lammata hin dheebonne. Al tokko yoo nyaatan lammata hin beelofne qabdaa? Moo maaltu si keessa guuteera? Deebi'ee isumatu dhufee buddeen immoo ta'e. Yohaannis 10 Addaam abbee Addaam. Si ajaa'ibaam. Yohaannis 10:9 irratti immoo maal jedha? Balbalichi ana. Inni anaan ol galuu hin fayya. Olis hin galaa, gadis hin ba'aa, eedichas hin argataa jedhe. Dhuma si ajaa'ibaam. Haaleluyyaa. Amma immoo maal ta'e amma immoo? Karaamatu deebi'ee maal ta'e? Buddeen ta'e. Karaamatu deebi'ee maal ta'e? Kutaa kana keessatti immoo balbala ta'e. Anaan ol lixa. Anaan gadi ba'aa jedhe. Maaltu si rakkisee isinii? Maaltu si yaaddesse? Amma meeti? Yesuus Kiristoositti amanuu dadhabde yaaddofta? Ammati mee Yesuus Kiristoosa jireenya ta'e kana, Yesuus Kiristoosa dhugaa ta'e, Yesuus Kiristoosa karaa ta'e kana, Yesuus Kiristoosa waan hundumaa ta'e al tokko Yesuusitti amantennaan waan hundumtuu si ta'uu danda'u kana dhiiftee rakkattaa jirtaa miti. Maaltu qoricha sitti godhe baleetti ko? Maaltu qoricha sitti godhe baleessa ko? Gowwummaa durii keessaa maaliif hin baatu? Boodettafummaa durii keessaa maaliif hin baatu? Haaleluyyaa. Isumatu buddeen ta'e. Isumatu immoo karaa ta'e. Karaama sanatu buddeen ta'e. Karaama sanatu immoo jireenya ta'e. Karaama sanatu immoo maal ta'e? Balbala ta'e. Waan raajimmoon isinitti hima. Baay'ee isinitti hin dheeressanu. Waan raajimmoon isinitti hima. Ibroota 10:20 irratti immoo inni foon isaatiin karaa haaraa, karaa yeroo hundumaa jiraatu golgaa sana keessaa nu bane jedha. Haaleluyyaa. Haaleluyyaa. Foon isaatiin karaa haaraa nu bane immoo. Golgaa tokko nu haguugee ture. Nu golgee ture. Abbaa wajjin akka nu waliin argine godhee ture. Isatiti foon isaatiin karaa nu baase. Attamitti fooniin karaan attamittiin fooniin ba'a yookiin immoo foonii attamittiin karaa baasu? Yaadda beektaa mati? Foon isaatiin karaa nu baase. Silaasitu du'a ture. Hinduun jedhee du'atti fiigee. Sin ajaa'ibuun garaa maaliif sitti jabaa? Amma garaa maaliif jabaata amma kana? Garaa keessa kamtu? Garaa moo isa kamtu kanatti jabaata amma? Nama hinduun jedhee du'atti sii fiigumee attatti garaa jabaattaa tobbaleettii ko. Nama hin waraanamin jedhee ofii keessiin of duuba qabee ofii eebootti darbu attamittiin garaa jabaattaa ammati.
Garaam keessa kamittuu isuma garaama isa kamtis akkamittuu uumametu isa eenyu uumetu kanatti garaa jabaata. Innoo garaa sitti hin jabaanne. Sitti owwaameem sitti hin qaanofne. Simatti owwaamuunsaa silaa qaanii tureem. Garuu biyya lafaa kana dhufuunsaa anumatti owwaamuunsaa silaa qaanii tureem. Yeroo ulfina waaqayyummaa isa abbaa isaa ajjii wal isa qixxeessu sana dhiisee dhufeetu siif jedhee anaaf jedhee ama dhufee kan hundumaa baate. Garaa keessa kamtumee itti jabaataan jedhee man. Nama sii du'e moo? Nama sii du'e moo? Dabarsee isa waa'ee keef of kenne moo taphatti garaa jabaattaati? Yesuus karaa inni ta'e kun waan hundumaa keeti. Yesuus dhugaa inni ta'e kun waan hundumaa keeti. Namoonni kana dhabanii rakkataa jiru. Addunyaa kana hammee buleettii ko. Addunyaa kana hammee Yesuustu barbaachisa. Karaan kan addunyaa kana harkaa badaa jiru maayin karaa dhiifte. Karaa irraa badde. Dhugaan kan addunyaa kana harkaa badaa jiru maayin dhugaa irraa bade addunyaatu haa. Jireenyi kan addunyaa kana harkaa badaa jiru maayin jireenya irraa bade addunyaatu. Gara jireenyaatti deebi'i. Gara dhugaatti deebi'i. Gara karaatti deebi'i. Yesuus Kiristoos inni waan hundumaa keeti. Yesuus Kiristoos inni si jaallata. Cubbuu kee gara fayyinaatti deebi'i kottuuti. Si'achi gaa cubbuutu hojjechaa jirtu kanaaf lammata dhufee kan siif fannifamu. Hin jiru. Akka Yesuus jaallatu namantaa beektaa. Yesuus Kiristoos sakaraa dhugaa jireenya ta'e kanatti deebi'i. Isa malee gara abbaa dhaquun hin danda'amu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yoo isinitti toleef laayikii, fooloo, sheer godhaa. Yoo isinitti toleef isinitti toluu yoo baate immoo dhaggeeffachuun ni isin gaaf tokko sitti tola.